Shama adika fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota obsee amboo akkam jirtu ani nagaa kiyyaa galata waaqayyoo rabbi galanni haa ta'uun isiniin jedha. Akkasumas immoo kaaba kibballixa warri jirtan hundumti keessanuu nagaa keessanii ani nagaa kiyya galata waaqayyoon isiniin jedha. Akkuma beekamu baadiyyaan jira baadiyyaa namni adduniitti hoo ta'e koottaa gara keenyaan isiniin jedha. Sambootti nan tolchuu biddeen sin agarsiiseen ture. Amma mummee qoymee ibidda kanatti akkamittiin akkan tolchuu biddeen sin agarsiisuudhaaf deemaan isiniin jedha. Xiqqoo shilaftii gara galgalaati. Harkaan qabatiin Noo kanaan qabadde da'u. Gara galgalaati xiqqoo shilaftii. Kanaaf dukkana keessa waan jiruuf baay'ee isiniin jedha. Beera wanti nuu. Yesus rakkoon qabu jedha. Naa akkasiin isiniin jedha baadiyyaatti waan jedhu hunda waraabee fideen isin agarsiisaa isin jedha. Ati immoo gargaarsaaf jalaan dhabduu achittis nama si gargaara asittis nama si gargaaran jedhina. Yaani xiqqoo ishee gaa harkumnarra qabuuf isiniin jedha. Miti rada akkan na akkasiin isiniin jedha. ilmoo fi harkarra qabu. Kanaaf karaarra naa buusanii nuti kennu chakachakeen toshaa jechuudha. Innaan tolchee jedhumoo isin agarsiisaa waan baadiyyaatti hojjedhu hunda isaayyuu waan dubarri baadiyyaa kaatee hojjettu hunda isaa'uu hojjedheen isin agarsiisaa. Isin immoo maal gochuu qabdu? Comment, like, share, subscribe gochuudhaan na jajjabeessuu qabdu isiniin jedha. Amma hojjechuudha. Naa akkasiin isiniin jedha. Amma viidiyoo kana dhaanneetu immoo booddee walitti deebinaa jechuudha. Yaadama anama jalqabuuf dura ammoo anamatti kan tolchaa jiru. Ani tolchinee anama jalqabuufin jedha. Maali dha akkam biddeen kana tolchamoo hin tolchettanitti ilaaltu. Tolchi. No jechuun tolcheen xumuramoo jedhuutti daddamteettanii yaaddu. Tolchi xumuri. Malee hin danda'amu ta'e. Hin danda'amas immoo sin gargaara. Jechuun akka nuuf danda'u godha akka malee. Anis sin gargaara atis immoo tolchi irbaata keenya dhufan tolchaa ati maali dubartiidha waan tolchitaa. Xumuri gana. Tolchitaa si gargaara. Bareeda gaa. Deeggarsa nu barbaachisa gaaya biyyaa. Maal goonaree. Oh my God. Haala nan kumne dhiisaa nan fuudha nurraa. Waa. Ongochaa sun ongocuu jalqabeera jamaa ishee. Abbaa kajeelee laadhu. Ayi waan isaanii. Ede gumaal. Innaa si taa'anii as ilaalanii. Biyyoo nanaa nyaattu. Haaloo ka. Dhibee. Asii kana fixi nama godhaa jiru kun akkana. Iwa. Hundumti keessan. Warri baadiyyaa taatanis hundumti keessanuu baadiyyaa ta'uu dandeessu. Meebii warreen baadiyyaa taatan. Ishii kana yaadattu jedhee yaadannoo ishii qabdu. Meebii warreen iddoo maal maqaasaa. Iddoo sabidee keessa kaa'anii maal jedhamaa laaqachitti warri tolchitaniif jiraachuu dandeessu. Warreen immoo biddattis tolchitaniif jiraachuu dandeessu. Naani laaqachitti tolchee baadiyyaa kiyyaa bayyaa dhaloota kiyyaas immoo inni si jedheen kun harkifee biddeen tolchaa jira garuu maatiin bira deeme. Iddoo ishituun guggubattaa jedhu kun abidda kun abidda guddina immoo gaafsee naa daddaraniin isiniin jedha. Kanaaf mee maal jettu kanarratti isiniin jedha. Yaani haamilee naa taana jajjabeessaa obsee hin dandeessaa. Mana munaa isiniin jedha. Kanarra inni qotisnee jenne walitti deebinaan mannaan naannoo sun argitan jedhee yaada. Sobda kan jennee fi booddee naa jedhu geenyes yoo aduun dukkanaa waate isiniin agarsiisaan isiniin jedha. Waa biraas immoo doddoowwattu waan baadiyyaan isin jedha. Baay. Miti Jajjabaa egaa. eeywa wayya maalee reetiin ta'eeyyuu akkamitti dagatamuu qabus mi waan keessaa baane waan ta'eef dagatamus Dagatamu. Iddoo itti dhalatanii waan itti dhalatanii guddatanii dagatamu.
Jiraachuun hin danda'amaa re. Hin danda'amu. Waan carraa nama godhuun beekamu. Warra keessaniis isin malee waan biraan qabneefu yookittiin booda galuu hin dandeessu. Nama dalleeruudha. Kanaafuu jettaniire. Waan hafu miti. Galtuu qeebbaa keessaniitti alatti laftanii. Wanti wayidha. Yeroo nan dulloome maal gochuu qabdureen galtu malee. Jettaniire. Biyyeen biyya baasa malee. Yookiin fayyoodhaa yookiin kanaafuu hangafa jajjabaadhu hangafa kan galu da'u. Kanaafuu jajjabaadhu hojjaa baradhu jajjabeessii warqee dugdaa. Warqee maduugu nan beekaniin. Biddeen toshitaa. Bilaa warqeen tokko dhaabatee si eegee. Tumuusaa moo? Duubuusaa. Kanaafuu jajjabaadhu baradhu waan baadiyyaa. Nanti bishuu hin beekanii maal baashi. Yen. Dagadhu. Booda maal gooturee giddii keessan galtuu. Haadha keessan eessatti gattuu. Otoo hin gayinoo dadhabbiin dhufee. Maal ganaadha. Dubara biraan qabu. Ilma koosin lamaan malee hin qabu. Bakkeen Haadha keessanii. Sakamtu bade da'u. Sakamtu bade. Kuasa. Kedhi qoisiin kaasa. Kan ka'eera dhiisa daa. Laatu waan qorruun. Yaa. Furdisnee xiqqoo. Natti fakkaatan furdaa fi xiqqoo. Jechuun raataa raafuu nagaa kan ta'e. Gotaannu bishaan maddee. Eeyyaa. Gala. Wayii. Dafqi jedhe. Dafquudha mana baasa. Dafquu lafa dafqa malee dhuftu. Seegee. Diini. Asii qaqqabdee. Dhaladhee otoon guduruu baadhuu na jammaare. Maaltu? Ilmoo namaatti gidiru. Gaafan dura jalqaba jaalatamu. Jira jirtu fayyaa keessanii isiniin jedha. Viidiyoo waraabaa jira immoo da'u. Waraabadhu hookkani. Hookkani jettanii? Hookkani siif haa ta'u. Hin fudhattus? Bishaan mina tsaaphin siif. Kun ni fudhanii? Kun siif hidhe. Bakka ijaaranii. Innaa akkuma kaleessa isiniin jedhee wantoota hedduu isinitti agarsiisa yaadee ture xiqqoo ishee bilbila kiyya ibsaan haalaa cufe. Kanaaf waraabbachuu hin dandeenye isiniin ibsaan immoo akka carraatti badee jira. Akkuma beekamu baadiyyaa keessa jirraan isiniin jedhamu immoo wantoota tokko waan hin hojjedhu gaa. Inni kan xumurameera san xumuramne immoo isinitti agarsiisaan isiniin jedha. Maal jettu kanarrattiin laayikii subscribe share gochuu hin dagatiin isiniin jedhamanii. Wanti tokko isaan to'ataa jiran immoo kan biraa waxaa jira jechuudha. Qoomee qoraan hin fidadhee dhufayyuudha. Maatii. Oko. Akkasii. Jettee Dari ko jalan bula jedhin ka. Ita. Dari ko ila kuno. kana wayya. Ga kuka. Ori jette ka akkasii kootu nyaata. Dewan koduuti.
Ijoo jireenya baadiyyaa yaadatte yaada. Oh, ini aku Engkau setamu. gue Yesus. Mana? Daawwatti qadaaduma akkasumatti dhiyeessu. Akkas gaditti deebsu deemmoo akkanumatti dhiyeessu. Akkasitti tole. Maal jechuudha nima tan beekaa.